Akkatti maashinii keessaa buna makiyaatoo, kaappuchiinoo fi wantoota garaa garaa chokkoleetii buufatan ilaalla amma. Walumaa wajjiniin jechuudha. Hojiin erga keewwattanii booddee iskiriinii kanarraa kan barbaaddan filattu jechuudha. Fakkeenyaaf ani kokkochiinoo dhuguu barbaade waan barbaaddan filachuu dandeessu jennee ekspireesiin jiraa, koffiin jiraa, kaappuchiinoo, leet makiyaatoo, chokkoleetiin jiraa. Hiit waatari shaayii yoo dhuguu barbaaddan hiit waatari kan itti buutaniitu bishaan fudhatanii shaayii itti naqattu. Kokkochiinoo dhuga fakkeenyaaf ani sabooda ammaa wanti isaa sukkaara isaa sabooda isaa.